Nuti gartee duba beekumsaan eeysa geenyee turre kaleessa? Hattaa hanga Islaamni amantuma Islaamaa tana hordofuudhaan kaaniis hidhamee, kaaniis biyyarraa bahee, kaaniis lubbuu itti dhabe yeroo gabaabduu dura ture. Amata 8 fi san dura jiraataa lammii biyya tanaa ta'uu wajjiin hawaasa biyya tana keessa jiraatu harka cinaa ol Islaama ta'uu wajjiin maqaa Islaamaatiin walitti gurmaa'anii diinii fi duniyaa ifii hojjachuu keessatti hedduu booda hafaa waan taane jecha, fursaa amma arkanne tanaa fi carraa amma itti keessa jirru tana fayyadamnee dargaggoo keenya ka Islaamaa ka shaahadaan laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah qoftiin walitti hiite kana dorgomaa tahee akka mul'atu. Qara'i maqaa Rabbii kan keetii isa gartee duba arjaa ta'e saniin, isa ilma namaa waan inni hin beeyne barsiise, ka ilma namaa kana gartee duba qalamaan, alladhii allama al-insaana bilqalam, ka qalamaan ilma namaa kana barsiise jee adaata meeshaa barnootaa dubbate. Allama al-insaana maa lam ya'lamin, shanan kana gabbu'e Rabbi. Wahyii Nabi Muhammad irra buuse qofa osoo hin tahin, alayhi salaatu wassalaam, gaafa mundu an khalaqa abaana Aadam, gaafa abbaa keenya Aadam uumerraa kaase Rabbiin gaafa sumaa'uu sharafni ka abbaan keenyaa huu maleeykonni isaaf sujuude beekumsa. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون إلى آخر الآية. خليفان دچi godhachuu barbaade jennaan Rabbi. Shabaaba masgida kanaa ka wal dorgomu, ka ibaadarra wal dorgomu, ka da'wa irratti wal dorgomu, ka ilmii barachuu keessatti wal dorgomu, ka Qur'aana haffazuu keessatti wal dorgomu uumuudha. Dargaggoon muslimaa kan magaalaa tanaa wanni isiin xiyyeeffatte gama diinii. Jarri yoo aqiidaan isaanii inhiraafa taatellee karaa ilmii saayinsiidhaatiin barumsa deebi'aniiti nu kokorsaa jiran jechuudha. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa ahadullah alayhi. Warri nabii kiyyaa wajjin ture rijaala keessa heddummaata, alayhi salaatu wassalaam wa ridwaanullahi alayhi. Lamawtu caabidin qaa'imin billeyl saa'imin binnahaar ahwanu min mawti caalimin rabbaani. Imaana ergamaa insiif jinnii shaafi'a qiyaama, namni milkii barbaadu faana isaa deema, waan hundaan of olaa qalban saliimiin gallaani. Alayka salaatu wassalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على الخلائق أجمعين، وصلوات ربه وسلامه عليه. أما بعد، وبلين خيئوان دبديتي بودا قروبا يرون أمانتنا خلو رأيتي، يعني ما تمجرتني خلو رأي نارا خيو تاتمالي نارا تسكي قبض، يعني دقيقة مراسة قبضنا خنابو أكان في اتفاق وصنتين أكا يرون فيتوتين سنيف دعا وما سنيف وده ومتكا قفاني سيادة شيسا إن شاء الله. ما جاء معاذ بن جبل رب الرجالة فقيه الإسلام صحابة غيسا نما أكان فقه بيخو ما جاء اعلموا ما شئتم به وان فيتم بردا ولن تؤجروا صوابة أركتنية وانا جاي بسنتم وان فيتم بردتنيس صواب وانسنيه أركتني حنقا كم تاتني حتى تعملوا به ورد ذلك أن دودو بيتنا دون الدجلتي إسني سكيتها سنب دياتني سيادة جيسة فذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين جيه أمت ربي سن العقب درا أبليين خيرنا سجنتات نقبيسة إلى أكنت اتياده مجلس خيرنا ننقفي أستي نفذو سانيتف جزا ربي أخفلوفي أمت ربي الرهاقبو يولي تيني تدكو كان دفتين ورقيفة ورا دفتيس خوري دي ربي نهاقلو خوري دي ربي نهاقلو برقا دي ربي نهاقلو غند خنا غند ديني غدابة ربي هاقلو غند ديني غدابة دراران ديني رامولة ربي نهاقلو عمتو تكله ربي نهاقبو وان ديني تولي وان نمان تولي تسعان تولي تبيان تولي ربي نهاقبو وان ديني تولا تبيا تولا تسبا تولا هندسي ربي نتهاقبو دين الإسلام ربي والهاقبو عدوي دين الإسلام ربي بيتهاقبو. سبحان ربك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي سبحانه وتعالى تنديتي ساتي في رحمة ساتين الرجال تمتو بكا بك ربي اتقبرمو الرجال تمتو دچيتنا خيستها اي هاتكاتو هاقدتو ربي أكنجي إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام أكنجي جتشو قفاف ثواب النية تائي لقفتو خنوغده خنچر رادا. الحمد لله رب العالمين. هدو لنا مرة يرون تأكنا من إساء خيستيني ربي خين يذكروا خلقا قبروا تجروا. هدو لنا مرة هدو لنا مرة يرو إسن أكتي فول بريدا خنان قلبي كل كلودان رب الرا صواب خجيلا من إساء خيستيسني ربي خيسن قبروا داف ولك وامتن خنا خيستي بك ربي جبو حال ربي جبو بك ملائكان أبارسا اتبوست خطاو جروس هدو ربرين كيا كسم وكسمت أكغارتي ربي خينياف غلطة غلطو قبنا ربي سبحانه وتعالى وقاني في إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام حديثة إساء كل خيستي يكين دامتي. Rabbiin duniyaa nama jaalatuufis ni kanna, walaa nama jibbuufis ni kanna. Maaliif jennaan isiitu لو تزن الدنيا عند الله جناح بعودا ما سقى كافرا شربة ماء. سلالي في الدنيا أنتم ربي برتي غفلا بو خيلا سلا خميزان تتاتي كافرة هل كني قويا ربي دين ربي بلسو في قبرة ربي لهم سوداب هل كني قويا هريبة دبي مع سيا جلال خيس جروفي akka rabbiin hin gabbaramne godhuudhaaf akkanii guyyaa tattaaffii godhu kana sila burcuqqoo takka bishaan hin obaasu jee ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isiidhaatu miizaana hin qabneef garuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin islaamaa iimaana nama jaalatuuf malee hin kannu jee warreen iimaana san argatee mana rabbii keessa ta'uu taa'u jiru ta'uu keetirraa gammadii rabbii keetiif galata galche alhamdulillah jee. Duba obboleeyyan kiyya insha Allah sheekotiin teenya na duuba jirti haala takka takka sababaa sagantaan tun itti gaggeeffamtee fi wanni isiin dhaamsi isiin asirraa dabarsitu waan takka takka waa'ee kawansilaa ilaalchisee bayaana isinii kennuu barbaada. Insha Allah yeroo gabaabduu daqiiquma muraasa takka qalbii teessanii fi qaamaanis na caqasaa insha Allah. Akkuma beekamu haalli amma dura dabre waan beekamaa haala fokkotaa dhiibaa hawaasa islaamaa biyya tana keessa jiru jaamnee yaamamuudhaan kaasiiti haala fokkotaa takka keessa dabarre. Hattaa hanga islaamni amantuma islaamaa tana hordofuudhaan kaanis hidhamee kaanis biyyarraa bahee kaanis lubbuutti dhabe yeroo gabaabduu dura ture amata 8 siisan dura zamana wayyaanee san ni beeynaa mire waliin beeyna waan keessa dabarre. Eega haalli sun jijjiirame jijjiiramni biyyarra dhufee fursaa bareedduu ummanni islaamaa chaansii bareedduu takka ka arkateen fayyadamuudhaaf carraa arkate san irratti hojjechuudhaaf tattaaffii godhuudhaan waan isin hundinuu beeytan majlisa keenya gadhaabuu awaajiidhaan majlisa kanaa saddaquu sanirraan as deebi'i dargaggoon islaamaa jiraataa lammii biyya tanaa ta'uu wajjin hawaasa biyya tana keessa jiraatu harka cinaa ol islaama ta'uu wajjin maqaa islaamaatiin walit gurmaanii diinii fi duniyaa fi hojjechuu keessatti hedduu booda hafaa waan taane jecha fursaa amma arkanne tanaa fi carraa amma itti keessa jirru tana fayyadamnee dargaggoo keenya ka islaamaa ka shaahadaan laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah qoftiin walitti hiite kana dorgomaa tahee akka mul'atu diin isaatis jabeeffatee akhlaaqa ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam irratti tarbiyaa nu godhan san irratti dhaabbatee duniyaa isaatis harka bitaatiin qabatee akka hojjatee hojjechiisee hawaasa isaatiif lafee dugdaa tahee mul'atu godhuudhaaf kaansilliin dargaggoo islaama kan magaalaa Itoophiyaadhaa gad dhaabbatee duuba. Hin turre amatti akka akkana eega gad dhaabbate seeraan jechuudha. Sanirraa hundeeffama san miidiyaa gaa hangi quba qabdan quba qabdanii, hundeeffama sanirra dhaabbannee carraa san itti fayyadamuudhaaf akka magaalaa teenyatti, magaalaa teenya ta Dirree Dhawaa tanatti carraan sun nus gahee, akka magaalatti dargaggoo kana jaaruu keessattii fi gadhaabuu keessatti tattaaffii goonee turre. Tattaaffii sanirraayi haalli amma agartan kun. Silaa hawaasni keenya bikki itti arkamuu fi kolleejjiin ummata islaamaa masgiida ta'uu waan qabu jecha, waan masgiida ta'uu tureef illee masgiidarraa hawaasatti lallabuudhaan gama masgiidaa gabbuunee shabaaba kana mataa walitti qabnee, isa jaaramee jiru jabeessinee, kan hin jirre jaarree, akka shabaabni masgiidarraa hin fagaanne, akka dargaggoon hidhannoon isaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam taatee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam if duratti ilaaltu godhuudhaaf karaa seennee, sanirraa dargaggoon islaamaa masgiida isaanii akka jiraachisan, cilmiidhaan akka jiraachisan, sagantaalee muhaadaraa adda addaatiin gorsa adda addaa hawaasa isaaniitiif qopheessanii akka masgiidni jiraataa ta'u akka godhan, gama duniyaa isaaniitiin bikka silaa hawaasni biraa dhaabbachuu qabu hunda gurmaa'anii dhaabbatanii mirga isaanii akka fayyadaman godhuudhaaf arra bismillah jennee kaanee, garuu warri nuun faallaadha, warri amantii takka biyya takka ja'uu fi ilaalcha biraa qabu nu dura tarkaanfataniis, nutis inshaa Allah haala amma harkaa qabnu kanaan dammaqinaan dargaggoo keenya mataa walitti qabu, biyyaaf hawaasa isaatiif amanamaa akka ta'u goonee inshaa Allah jaaruudhaaf qophaa'uu jirra, itti jirras inshaa Allah Rabbi jee. Inni lammadaa, sagantaan tun wanni feesiseef, obboleen kiyya, magaalaa teenya tana ni beeytanii, zamanaatu dabree zamana qilleensi da'waadhaa akkaan bubbisuu ture, haalli bareedaan da'waadhaa ka ganama guyyaa aladaatiif sabtiidha sa'omaa'uu hin qabne, ganama muhaadaraa, sa'a boodaa muhaadaraa, sabtii ganama sa'a muhaadaraa, asrii booda muhaadaraa, da'waan, ilmiin, maal maal haala bareedaa tokko ture. Haalli sun akka waan isinirraa guutamee jira ja'ametti, akka waan viizaan jannataa isiniif kennamee jira ja'ametti, yeroo xiqqoo dura wanni sun qaqallachaa, shabaabni keenya hidhannoon isaa tiktookii fi feesbuukuma ta'uu wajjin ta'uu, itti laallanni isaa namni inni dura laalu warruma nagarre qilleensarra jiru kara ibiddaa nama yaamu ta'uu, da'waan qaqallachuu, namni masgiida keessa taa'ee rabbii fi yaadatuun akka waan gariibatti mul'achuun arkamaa arkamaa jirti. Duuba qilleensi sun wanni ifirraa kaasnuun, wanni ifirraa achi dhoynee wanta jennuun, yoo sagantaalee akkana torbaanirraa ta'uu dandeenya, guyyaa 10 irraa ta'uu dandeenya, baatirraa ta'uu, sagantaaleen akkanaa masgiidaalee jirtu hunda keessatti gaggeeffamte, qilleensi da'waadhaa ka duraan bubbisuu ture sun nuuf deebi'a jennee ilaalcha akkasii waan qabnu jecha, masgiidaalee nuti qabnu keessaa magaalaa tana yoo xiqqaate masgiida 270 wayii jira ka jam'aa fi jum'aan itti salaatamu. At least yoo danda'ame masgiiduma ganda keenya, ganda amma keessa jirru, Awwadaa irraa hanga Aliyyi akkanatti masgiida 12 olii jira xixiqqaan. Fi gurguddaa jidduu. Masgiidaalee gurguddaa akkanaa kana sagantaaleen da'waadhaa nuti wal bariinsallee goonee sagantaaleen da'waadhaa eegalamtee itti akka fuftu shabaaba ganda kanaatiif masgiida kanaatiif amaanaa kana kenninee irratti to'achuudha. Inni lammataa kaayyoon sagantaa tanaa duuba. Nurraa qeebaltan nurraa qeebaltan. Mee namni qeebalee itti harka baasa. Amaanaan amma akkanatti harka itti baasne tuni yoo lafatti dhiistan fuula Rabbii duratti wal gaafannaa beekaa. Walii gallee kanaa jechuudha kaayyoon sagantaa tanaa. Nuti gizee hunda dhufnee muhaadaraa asii goonaa miti. Shabaabni magaala masgiida kanaa sosso'ee sagantaalee akkanaa qopheessee if keessaa hanga waan takkan isinii hima obboleeyyan kiyya. Nuti arra yoo jabaanne masgiidni kun yoo jabaatee da'waa irratti ilmi irratti wal kakaasee jabaatee masgiidni biraatis akkasi jabaataa oole dhufe ifirra dabarree Oromiyaa bal'oo tanallee gahuudhaaf wanni duuba nu daangessu hin jiru duuba. Fakkeenyuma isinii kanna. Masgiida 270 wayii qabnaa jenne magaalaa tana keessaa. Kottaa 200 fi maal san dhiisnee masgiida 100 haa fudhannu. Masgiiduma 100 da'waan haala bareedaadhaan yoo ka keessaa deemu ta'e ilmiin sadarkaa xiqqarraa hanga guddatti yooni fi keessaa ka qara'amu ta'e yoo itti yaadamee sheekkan nu bira jiranii Isaan kun itti yaadanii masgiida kana keessaa amata takka keessatti daa'ii tokko baasuun qabaa je'ee yoo itti yaadee irratti dalagu ta'e amata akkasii masgiida 100 keessaa daa'ii meeqaa ba'a? Daa'ii 100 baha jechuudha. Ka usluuba da'waadhaa, sirna da'waadhaa, akhlaaqa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam kophatti koorsii fudhachaa wanta madrakaalee adda addaa qopheessaa fi jum'aa akka godhu godhaa haala bareedaa kanaan leenjii fi tarbiyaa adda addaa kannaa fi amat takkatti yoonii fi nama takka irratti ka dalaynu taate masgiida keenya hunda keessaa nama 100n nu as ba'a. Shabaaba 100 ka Rabbi malee waan takka hin sodaanne ka risaalaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka barbaachisutti gaggeessu kanaatu nu as ba'a duba. Magaalaan teenya tun daa'ii 100 amalatti oomishte jechuun har'a mee yoo dhugaa san taate mee warra da'awaa irratti xiyyeeffatee dalaguu jiru Ni lakkooyne jenne qubaan hin lakkooynu? Qubaan lakkooynaa bar. Maaltu san nu dhoorke? Inni ilmii qara'ees hanguma naannoo isaa takka ammoo nama isa dhiyaatuu fi naannuma isaa kana laaluu keessatti ahammiyyaa itti kannee likkitti da'waadhaafin nama kana hawaasa islaamaatiif qopheessa je'ee irra dalaguu dhabuutu jira. Sani ka buqqaasuu feenu. Shabaabni dorgomaa ta'uu qaba diin islaamaa keessatti. Shabaaba masgida kanaa ka wal dorgomu, ka ibaadarra wal dorgomu, ka da'warratti wal dorgomu, ka ilmii barachuu keessatti wal dorgomu, ka qur'aana haffazuu keessatti wal dorgomu uumuudha. Dargaggoon muslimaa kan magaalaa tanaa wanni isiin xiyyeeffatte gama diinii. Kara duniyaa isaatiin immoo shabaaba barnoota isaa ka akkaadaamiitiis sirnaan baratee ka silaa bikka hin agarre hawaasni irraa eegu san gahee hawaasa isaa tajaajiluu danda'u walqixxummaadhaan, tokkummaadhaan, akhlaaqa bareedaadhaan hawaasa isaa tajaajiluu danda'u. Gizeen akkana jedhu manaama isinitti hin fakkaatin nutiin kun warra biiroo keessa taa'uu hin dandeenyee miti. Hawaasni magaalaa tanaa. Parsantiin dhibbarraa 70 akka namni biraa jedhuttu mee 70 haa jennu, muslima muslimaa miti. Eenyu tajaajilu jira? Hangam takka mee gizee biiroo dhaqe, biiroo mootummaa kana hoggaa dhaqe tajaajila hangam takka harkachuu jira? Hawaasa isaatiin, shabaaba takka ammoo dhaloota isaatiin fayyadamuu jira? Yoo laallee istaasa waan arkinu ta'a jechuudha, waan arkuu jirrullee. Wanni kun keenya, nutiitu keenya jee fudhachuu danda'uu qaba. Arra akka mahabara mee dargaggoo islaamatti mahabarri jabaan kajaaramee duniyaa isaa irratti hojjechuu danda'u, tokkummaadhaan waa sossoosuu danda'u, ka silaa waan dalaguu qabu san hunda dalaguu danda'u, lakki isaan akka waan nuti kun nuuf hin ta'e, nuun hin malle, kuni ka nama biraa ta'ee fudhachuu hin dandeenye, hojjechuu hin dandeenyeetti sammutti nutti haamamee waan jiru jecha, masgiidarraa masgiida hin taane, hojiirraa hojii hin taane, teenyeetuma waan qilleensarra jiru abaluu akkana je'ee fi abaluu akkana fakkaataa fi akkas ta'uu akkas ta'a kanuma haasa'uu fi kanuma jala deemuu taate jechuudha. Duniyaa isaatis tolfatee aakhiraa isaatis bareeffatee shabaaba hawaasa isaatiin dhaabbatu uumuudha. Inshaa Allah haala amma jirru kanaan yoo ka itti fufnu taate, yoo hawaasni kan nu qeebalu taate, yeroo xiqqoo keessatti warra bu'aa kana arku taana inshaa Allah. Nutis warra dhugaa san diin isaatiif dalagee akka amma jennu kana daran hojiidhaan mul'atee hawaasa isaatiif dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. Isinis amaanaan tun waliin nurra jirti, waliin jabaannee, waliin taanee, wal jabeessinee kaansila kanas waliin haa gadhaabnu isinin jaa. Karaa seennee jirra, waliin taanee insha Allah fiinxa baasna jeetin abdii Rabbi irraa qaba. Hangana yooniin jee akka masgida kanatti sheekotii teenyaa warreen nu dura jiran, Sheek Qaasim irraa kaasii akkasuma sheekh keenya ka masgida kana jiraachisuu ture ammallee nu keessa jiru, lubbuudhaan isaanii wajjin wal mari'annee waliin taanee masgida kanaaf maaltu ta'a, shabaaba akkamitti masgidatti deebisuu qabna waan jedhu deeply likkitti wajjin gatteenyee mari'annee insha Allah ka isin beeksinu ta'a. Isinis dhaga'uu qofa osoo hin ta'in maalirra geessan, akkam taatan, wanni jettan sun afaan qofa moo hojiidhaan itti jirtan jettanii akka nu hordoftan amaanaa tan isinit dhaamuu fedha. Akkasuma obboleessi keenya ka jaalattan, isinis jaalattan, innis isin jaalatu, Ustaaz Aadam tokko dhufee nu keessa jira. Barbaachisummaa ilmiidhaatii fi ilmiin akkami waan jedhu insha Allah yeroonis yeroo gabaabduu ta'uu wajjin gama isaa isin dabarseetiniin waliin taanee diin keenya haa tiifannuun jaa, waliif haa jiraannuun jaa insha Allah. Waan na dhageeffattaniif galatoomaa. Gama obboleessa kiyyaatti isin dabarsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleessi keenya Aadam falyatafaddal mashkuuran wa maajuuraa. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه خلان الوفاء. أما بعد، فيا أمة المصطفى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irra deemuudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Sadii gunnuboo salaamtaa nama if jaalatu, salaamtaa jannataa tana ta'ummaa teenya Khadiijaan arshi irraa dachi gajjaamte. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hunda dura Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbii amantii bareedduu tana nuu kanne, isa faarfanna. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Li'anna haasawni addunyaa tanarratti yeroo hunda daqiiqaa cufa, sakandii cufa yooniif deddeebiste nama hin hiffisiifne, nama hin jibbisiifne, haasawa Rabbii Khaaliqaa jecha nabii kiyyaa qofa sallallahu alayhi wa sallam. Hanguma beekumsi islaamummaa sii galeeni. Waan gartee duba wahuma beeytu deddeebistee jechuun Rabbii kan kee deddeebitee faarsuun hanguma ati Rabbii dhihaattee bakki tun si jabduu taate malee haasawa abadan hogguma takka illee nama hin iffisiifne. Rabbii amantii bareedduu tana nuu kanne mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaa ikhwaa, mata dureen akkana illee ergaa jabduu haasawa naa oliiti. Namni hangamma jirru kun hatta agartee duba ijoolleelleen gurra qalbii qaawusanii yoo waliin turre, anaa fi isinillee walumaanuu insha Allahu ta'ala sanantafi'u bihi, ittiin fayyadamne jeetiin abdii qaba. Suni maali? Nahnu ummata iqra, nuti ummata mu'jizaan isaanii dubbisuu, katabuu, qara'uu, hawaasa mu'jizaan isaanii beekumsa taate jetti muhaadiraan teenya insha Allahu ta'ala. Qabxii sa'aanis deemtee jirti. Qabxiilee afur gurguddoo ture gama sadiitti gacunfe. Nahnu ummata iqra, nuti ummata mu'jizaan isaanii, hawaasa addunyaa kana keessa hawaasa addaati hawaasni islaamaa. Waa sadii waliin laal. Ahammiyatu alqiraa'a fi lislaam, wa in shi'ta qul ahammiyatu alilmi fi lislaam. النقطة الثانية، qabxiin lammaffaadha. أين وصلنا نحن بالعلم؟ Nuti gartee duba beekumsaan eeysa geenyee turre kaleessa? Qabxiin sadaffaadha. مع كوننا نحن أمة اقرأ، فأين نحن الآن واقعيا من القراءة والكتابة والشيء تقول من العلم؟ نبدأ على بركة الله. Haasawa kiyya gartee duba akkana jee haa jalqabu. Aalimni islaamaa tokko kan madaa teenya ta'arraan tanaa tana nu hooqee nutti agarsiisu bakka kanaan nu dhukkuba. Guddina kaleessa islaamni majdii isaan keessa turan hoggaaniif nuuf gartee duba akeeku: ملكنا هذه الدنيا قرونا وأخضعها جدود خالدون وسطرنا صحائف من ضياء فما نسي الزمان ولا نسينا، فأصبح لا يرى في الركب قوم وقد عاشوا أئمته سنين، وآلمني وآلم كل حر سؤال الدهر أين المسلمون؟ رحمة الله عليه رحمة واسعة. ملكنا هذه الدنيا قرونا، نحن أمة اقرأ، أمة معجزان ثاني ودبسو تاتي خخليس gartee duba barumsaan addunyaa tana fintee dhaqqabnee turre. Tafsiila shi'irii tanaatillee mee booda bakkaan haa ga'i. Qabxi jalqabaa: نحن أمة اقرأ، أهمية القراءة في الإسلام. Hagam takka gartee duba barreessuun barachuun islaamummaa keessatti hanga jabduu taate, waa gartee duba waan haarawa wanni gartee duba aadan fidee isinirra fe'u takka illee hin jirtu. Kaawunsiliin dargaggoota muslima Itoophiyaadha. Kaawunsiliin dargaggoota muslima magaalaa Dirdhawaa, amiirri keenya Salaahaddin Sayyid. Jijjiirama haarawa dhufe kana keessatti riiformii kanaan nuti beekumsaan guddina kaleessa nu jalaa hafeetti haa dhaqqabnu mul'ata isaaniiti. Mul'anni gartee duba inni reefun tana haasawa bareedaa haasawaa ture sun أبد الآبدين لن نصل إليه إلا بطريق العلم. Gonkumatti gahuu hin dandeenyu karaa beekumsaati yoo taate malee. لذا أهمية القراءة في الإسلام. ربي سبحانه وتعالى آية 5 خا وحي النبي محمد رتين بوجل القبط، آية 5: اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. انتهى الموضوع. Guyyaa duraa Rabbii subhaanahu wa ta'ala ayata shanan kana Nabi Muhammad irra buuse. Ayanni shanan kun istinbaata warri haasawni Rabbii Rasuul gubbaa qofaa miti, keeysilleen gale. Hoggaaniif dubbii tana dumucoo haa deemarraa nu baasa. Mee dhaggeeffadhu, si ajaa'iba. ما السر في هذه الآية؟ Shananuma kana keessa icciitiin jirtu maali ayata? Gubbaan isaa qara gartee duuba maqaa Rabbii kan keetii haa uumama kana hunda uume, haa gartee duuba hayawaanal manawii bishaan dhabii sanirraa dhiiga gartee itti taasan, boodaan muraa foonii shiilchotti jijjiiree, san boodaan ruuxii itti godhu. Isaa kana maqaa isaatiin qara'i jeetuma dabre Rabbiin gubbara. Qara'i maqaa Rabbii kan keetii isa gartee duba arjaa ta'e sanii, isa ilma namaa waan inni hin beeyne barsiise, ka ilma namaa kana gartee duba qalamaan, الذي علم الإنسان بالقلم, ka qalamaan ilma namaa kana barsiise jee adaata meeshaa barnootaa dubbate. علم الإنسان ما لم يعلم. Shanan kana gabbu'e Rabbi. Ayata shanan kana keessa Rabbiin beekumsa gartee duba fiintee gurguddaa lama dubbate ayatuma shanan kana keessatti. Ilmii hangafaa dubbatee, quxusullee Rabbiin dubbate subhaanahu wa ta'ala. Ilmiin hangafaa ilmii Islaamaati, ilmii tawxiidaadha. Tawxiida rububiyyaa, asmaa'i wa sifaati, uluhiyyaa asuma fide, li'anna asaasni ilmiidhaa, bu'urri bakki ilmiin irra ijaaramtu, burqaan ilmiidhaa, لأنه التوحيد. Ajandaan ambiyaan miliyoonota lakkoofsa hanga isaan tahan rabbalizzaan qofti beeku ergamaniin أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, tawxiid. Eega kana bira dabre, dipaartimentiin fanniin barnootaa karabbalizzaan aayaa kana keessa nu dubbate ilmi Islaamaatirraa fiintee dubbate, ka fannii cufaafuu mataa jechaadha. Fanniin tawxiidaa fannii hunda keessaa fiintee gartee duba fanniidhaati. Fannii aqiidaa, fiqhii, fannii cufa keessaa tawxiidni abbaadha. Samboodaan gama ilmii saayinsii dubbate Rabbiin, waa'ee biyooloojiidha, ulfa saayinsiin, the science which study about the embryology, waa'ee miciree gartee duba janiin ulfa garaa keessa jiru saayinsiin qorattu embryology jedhama. Waa'ee kana haasawuu eegale Rabbi. ما السر في هذه الوصية؟ Dhaamsuma nutti dhaamu jiru kana keessa iccitummaan jirtu maal? Rabbalizaan subhaanahu wa ta'ala fanni lamaan tun hagam takka ilmii jiruutillee beekuu qabda, ilmii shari'aatillee beekuu qabda. Warra ilmiin Islaamaa galtee fiitu ilmii saayinsiidhaa tana gartee duba asuma keessa gabbaasa. Ayaan Quraana ayata 1000 oltu waa'ee saayinsiidhaa haasa. Sheekan Islaamaa amma nuti maqaa sheekan keenya gurguddaa qabnu, maqaa isaanii guutuu beekuun hoggaa garii kan nutti ulfaatu. Hanga ammaan tana Ibnu Siinaan addoo xigganaa baqaysee dhukkuba 200 ol hayaani. Footoon isaa Ingilaandi keessa, biyya faranjidha jirti. Ganda Islaamaa keessa mee billaahi aleek, namni darasaan tahin, ka sheekan hin tahin, maqaa sheekaa mawwatarame naa hima. Maqaan sheekaa mawwatar naa himaa nan jedha. Wahabaan majjira. Sigale laal bakka jiru. Mee maqaa ishee Musaa Su'aalaa haati isaa baafteef abbaan isaa baaseef naa hima. Guututti hanga kabayyeetti. Hin jiru. Hin jiru. Laal bakka nuti jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuti beekumsatti ka xiyyeeffannaa kan nu waa cufaa ol. Mee istinbaata aayaa kanaa gartee waan takkaa fi lama si haye. Iccitummaan Rabbiin aayaa kanaan eegaleef. Salaanni bar ama 10 dabree eegalame bar salaanni. Salaanni ama 10 dabree xumura ama 10ffaa jalqaba, ama 11ffaa keessa waa'ee waajiba salaata guutu. Rabbiin beekumsaan eegaluun Rabbii keenyaa takkaffaa. Namni karaa beekumsaatiin malee amantii tanallee beekuu hin danda'u. Qabxiin duraa wanni Rabbiin nutti himu jiru. Lammaffaa, jiruma keessa jiraachuu jiru tanaahu karaa beekumsaatiin malee ma'a ma'ana duniyaa, hiikaan addunyaadhaatu maali, duniyaantu hiikaa addunyaa kana jecha sirrii hiika isii ka sirriitullee beekuu hin danda'u. Tana namni akka karaa beekumsaatiin baruuf Rabbiin iqraan eegale. Wanni Rabbiin nutti himu fedhe aakhiraa fuulatti deebine jirru tana akka nuti gartee duba aakhiraa tana qaceellotti hubarraa haxaawwanne. Maayikiin kun maayikii TV Islaamaa ta'uu hangaan beekuu daran na dura jira. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi wa rabbil ka'aba, gabbaramuu Rabbii kiyyaattu irra dhugaadha jee amanuu danda'uudha. Jannataa dhugaadha, dirree qiyaamaa dhuga, ibiddaa dhugaadha jee amanuu danda'uudha. Karaa beekumsaati, laa ashwaaciyya, karaa beekumsaati. Yoo karaa beekumsaatiin hin beekne, salaanni salaataa jirtu kunilleen salaatuma minaalbaataa sirraa ta'a jechuudha. Akhiraa tanallee gartee duba bal wala rubbama namni gartee duba aqliin isaa fasihaa, namni mataan isaa faxinaa, shubahaa sin naqee guutuu keessa kafarsuu danda'a. Guutuu keessa. Salaanni salaataa jirru salaata kami? Ka haadha abbaan keenya salaati nuun ja'an, ka isaanirraa dhageenye, salaatuma akkasii, salaata min albaataa. Iimaanni keessaan itti amanneehu ka gaddaqe kan ta'e qalbii. Tokkoon si hima, ka haadhaa fi abbaan gara ibaadaa fidan. Salaata haadhaa fi abbaa isaa salaata. Inda keenya baadiyya. Salaata hidhateetti jira. Isaa salaata hidhateetti jiru, korommiin haraashidhaa wala'aa dhufte, ka'u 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 gama gama. Daagarraa olii jiranii wal fiddee raashiniis osuma ooftuu daaga olii kana wal baafte raashin. Bakka inni jiru kana dhufte. Xullub jeetuma daagarraa olitti ol ba'e. Aboo, salaata jessitee maa deemte jennaan, deemnu irraa je. Salaata minaal baataa kanaaf lubbuu tiyyeef gaaga'a je. Sigalee? Salaata minaal baataa kanaaf lubbuu tiyyeef balleessa je. Gandumaa salaati jeef salaatu jira malee. Salaanni kun salaata dhama qabu, qabrii tiyya naa ibsa, jaalala Rabbii kiyyaan naa fida, rakkoon ittiin hiikadha, bal'ina keessan ittiin seena, jannata Rabbiitiin ittiin bitadhaan isa keessa hin jirtu. Li'annahu eessaa eegale salaata kana? Laa bixariiqil ilmi. Akki Rabbiin nurraa fedhu waan cufa hunda dura beekumsaan akka waan takka nuti godhu Rabbiin nurraa fedhu. Namni ilmi namaa hagatii qabuun beekumsaan. Beekumsaan. Rabbii subhaanahu wa ta'ala wahayii Nabi Muhammad irra buuse qofa osoo hin tahin, alayhi salaatu wassalaam, gaafa mundu an khalaqa abaana Aadam, gaafa abbaa keenya Aadam uumirraa kaase Rabbiin gaafa sumaahuu sharafni ka abbaan keenyaahuu maleeykonni isaaf sujuude beekumsaan. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون إلى آخر الآية. خليفة دچ godhachuu barbaade jennaan, Rabbi nama dhiiga wal ganna kumaa irraa uumtaa miti, nuti kunoo gartee si qulqulleessaa jirra, badii yakka takka illee dalaynu osoo ofirraa dhiiftee malee kan yaada kannatti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala abbaa keenya waan isaan hin beekne barsiise. Mee tana na odeessaa isin. Ayyee, kuni maayiki, kuni haayilaandi, tun xarabeeza, kuni kursi, tuni sa'aati, tuni amarti, kuni maarre. Huccuu tana hunda kanan beekan gaa malee kan takka maqaasi. Rabbi nuti gartee duba waan nu galchine seenne duullu. Irraa dachane dubbisan, subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtana. وعلم آدم الأسماء كلها. Odeessif Aadam. Amma abbaan keenya maqaa gartee duuba waan beekumsa isaan hin qabne, caalmaya beekumsi hagam takka akka nama ol fuudhu lakkaa'uu eegale. Asitti namni waan takka dorgommiin geggeeffamtee injifannoon harkate badhaafamuu qaba, sujuudaaf ijee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa sirraahu jecha gaafa sirraahu. Namni hawaasni gartee duba mu'jizaan isaanii iqraadha. Ayna wasalna nahnu bihadhihi alqiraa'a? Kaleessa nuti eessa geenyee turre barnoota kanaan? Arraan tana yoo gartee duba barnoota irraa fagaachuu keenyaan barumsa lachuu ilmiin shari'aa hangafa quxusuun haa isii tana dhalte ilmii islaamaati. Ilmi islaamaati. Ragaa quraana irraa siif hin fiduu, akkana quraana keessa, akkana hadiisa keessa kana bin odeesse, hadiisa sayyahan alayhi salaatu wassalaam. Warra dhihaatirraa si hayi Mr. Leopold Faiz jedhaniin, saayintistii gartee duba jabaa biyyi qaba. إن العلم الحديثية namtichi kun إن العلم الحديثية لم يدشن في مدن أوروبا وإنما دشنت في المراكز الإسلام. Ilmi jaarraan teekinooloojiidha. Feetu ilmi mathematics algorithmiidhaa fi gartee duba algebra cufa sii fudhu. Feetu ilmi baayoloojiidhaa, gartee fiiziksiidhaa fi keemistirii, halumma jarran jaarraan qaroomaa wala ideology, psychology, departmentii feete medicine tafeete ji. Addunyaa tana gubbatti jaarraan qarooma ammaan tana jiraachaa jirru kun wallaahi magaalaa Awurooppaa keessatti hin uumamne jira. Bakki isiin itti dhalatte jiddugala islaamaa, masjida islaamaa keessa dhalatte, markaza islaamaa keessa dhalatte. Eenyu akkana jiru jiru? Warra dhiyaate, saayintistii guddaa. Eessa dhaqqabnee turre gartee beekumsa kanaan jechuu irratti? Dhiirti kaleessa beekumsaan, ilmiidhaan gartee duba diinsii beeytee, ilmii saayinsitti illee dabartee aalama kanaaf furmaata taate. Gaafa Awurooppaan bara dukkanaa keessa turte, nuti gartee duba zabana ilillaawaa keessa turre jecha aalamni islaamaa. Walaakin yoon qorannoo biyya takkaa fi lamaa si himi, amma barumsarraa hagam takka fagaannee akka jiru. Israa'elii fi hatta amma biyyi qiblatul islaam jedhamuudhaan beekamtu Saudi Arabiyaa qofa yoo wal bira qabeessi hime, parsantiin dargaggeessi amata 15 irraa kaasee hanga 25 oo yookaan 30tti gartee duba namni jiru, namni parsantiin takkallee hin jiru Israa'el keessa. Dargaggeessi namni barumsa hin qabu. Biyya teenya tani nama gartee duba teenya tana qaadhisi. Biyya gartee duba amma silaa nuti if dura laallu, dowla arabaa tana, Masrii jii, Saudi Arabaa jii, halumma jarran tabiraatti itti gallakkaawi. 40% oltu namni barreessuu dubbisuu hin dandeenye keessa jira. Eessa bulan? Jarri yoo aqiidaan isaanii inhiraafa taatellee, karaa ilmii saayinsiidhaatiin barumsa deebi'aniiti nu kokorsaa jiran jecha. Criteriaan, ulaagaan khaliifaa dachii tanaa ta'uudha. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Khaliifaa gartee duba dachii tana keessatti criteriaan ta'uudha. Islaama gartee duba الإسلام يعلى ولا يعلى عليه. ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Karuma takkaanuu karaa kaafirri isin irratti ol ta'u hin goone jaa Rabbiin mu'mintoota irratti. Muslima irratti hin jenne. Martabaan imaana keenyaa hawaasa islaamaatii fi muslima yoonif gamaa fi gamanatti fuunee aalama kana guutuu laalle. Hawaasa islaamaatu irra hedduudha. Muslimni ni xiqqaata. Yoo ammas muslimaa fi mu'mina yoonif gamaa fi gamana keenya laalle, muslimaatu irra hedduudha. Mu'minni ni xiqqaata. Ammas mu'minaa fi rijaala yoonif gartee wal bira qabne laalle, rijaalli qubaa warra lakkaamutti gala. من المؤمنين من tabiidiyyaatiin fidee rabbalisaa من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Warri nabii kiyyaa wajjin ture rijaala keessa heddummaata عليه الصلاة والسلام ورضوان الله عليهم أجمعين. ومن سنن الله جل وعلا ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Rabbiin criteria jala sararee shahwaa isaatiif jira. Yoo beekaa ta'eef, beekumsa isaatiin garaa isaa guutuuf jira. Yoo naggaadee ta'eef, raahuma mataa isaatiif ka jira. Yoo daldala ta'eef, shahwaa mataa isaa qabbaneessuuf ka jira. Abbaa fedhe كائنا من كان مسلما يعيش لنفسه لا لدينه وإنما تأتي النصر ولإن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. أن تخرج من نفسك نسرنا كهنا والنصر في واد أخرى ونحن في واد أخرى. Injifannoon laga biraa jirti, nuti laga biraa jirra. فبالله عليك. Kaawunsiliin dargaggoo Muslimaa magaalaa Dir Dhawaa akka Itoophiyaattis tahee carraa nuti ammaan tana akka Islaamatti harkanne kana, kursii nan amma taa'ee irraa gartee duba dubbachaa jiru tana, Sheekha keenya Sheekh Bakrii Saphaloo faatu itti wareegame. Sheekh Mahammad Rashaad Abdullee faa itti wareegame. Kami meetin si kam sii dhiisa. Najillaahi min kibaari ulamaa'inaa. Warra silaa yoo lubbuudhaan jiraatan badhaasa Nobel Prize'dhaa ol badhaasni isaanitti haqa ta'u. Carraa amma jiru kanatti Muslima raasikha, Islaama akhlaaqaanis cime, Islaama beekumsaanis cime, Islaama diinagdeenis cime, Islaama waan silaa namni ittiin cimuu qabu cufaanu cume uumuu qabnaan kaayyoo Kaawunsilii Dargaggoo Muslimaa Magaalaa Dirdhawaati Hoor Itoophiyaati. Nuti barumsarraa eeysa jirra hoggaaniif jennee if laallu, billaahi aleyka. Dhiira miilli isaa dachii keessa jiru, ka himmaan isaa fawqa thurayya, urjiidhaa ol jirtu. Nama akkasii ta'e adeemu. Nama karoora tangible ta'e. Qur'aana abdi isaanii. Allah yubaarik fi yaa akhi, fakkeenya bareedaa nu taate yaa akhi, barakaa Rabbi si haa godhu. Qur'aana yoo hin beekne arra aliif jee yoo gali abdi isaanii. Amata 15 ilmii keessa yeroo biraatii miti. Magriibaa fi shaayii qofa jidduu yoo ta'an. Jaami'a al-funuun ta'an si jee, ati maal taate yaa akhi? Ka fatwaa xarraqqeen akka kiyyaa kun faan biratti taate fatwaa godhuu qaanfatu ta'a. Aalima mutabahhir eessa gulanta yaa akhi? Ama 15 si jee. Waa beellamuun amala masluufaati, amala gadi galooti jaa. Tangible plan. If wajjin haasa'i, if harkadhu. If jalaa bannee jirra adeemu. If jalaa bannee jirra. Warra if harkatti Rabbi nu haa taasisu. Takkaffaa, furmaanni keenya beekumsaa fi beekumsa qofa. Faayidaa beekumsaa atuu ni beekta. Hattaa sareen sareedha tagartee duba beekumsa barsiifamte wanni isiin qabde halaal taatee taan haraam taate. Hada sharaful ilm. Umar ibn Khattab, lamawtu caabidin qaa'imin billeyl saa'imin binnahaar ahwanu min mawti caalimin rabbaani. Akkana jedha warra ilmiin galteef. Diiwaana akka itti gartee duba ajandaa pirogiraama bulchiinsa biyyaa qabatan, namni addunyaa tanaaf dhagaa bu'uuraa lafa kaa'e Umar kiyya radiyallahu anhu ardaa. ومن تلاميذ الرسول عليه الصلاة والسلام الذي تخرج من مسجد النبي عليه الصلاة والسلام وتربى على يد محمد صلى الله عليه وسلم. حركة قوتا قوتا ولي نبي محمد رتي إلى قدتي هي كان بكم ساخة قليل duuti alfi caabidin, caabidee nama 1000 ka halkan guutuu dhaabbachaa bulu, guyyaa soomanaan oolu, namni 10,000 du'uutu ahwanu cinda Allaahi, Allaha biratti irra laafadha jedhe, caalimni tokko du'urra. Caalimni tokko du'urra, mawtul caalim, caalim, mawtul caalam, duuti beekaa tokko du'a caalamaatti jedhanii hangas takka qixxaawa beekumsa. Furmaanni keenya akka hawaasa Islaamattis akkuma biyya teenya Itoophiyaatti. Yaa akhi, mee dachii tana gartee khaliifaa san akka ta'a. Furmaanni keenya takkaffaa maal isin jee? Beekumsa, beekumsa. Lammaffaa, diinagdee dalaguu qabda. Diinagdee dalaguu. Mee naggaadee keenya Haaji Ow Sheekh Jamaal Aliyyi hafizahullahu wa ra'aa wa xawwala Allahu umrahu, nama inna alhamdulillahi jee da'awaa godhu, miliyoona importer and exporter alwahiid alfariid, umrii Rabbi haa dheereysu, tokkicha kana malee mee naggaadee teenya warra sheekha keenya durallee qabeenya qaban, hoggunni da'waa godhu, da'waa inni godhuun namni Rabbii wajjin wal dhabe Rabbii wajjin walii araarame, ka if jalaa bate da'waa isaatiin if argate, namni ruuhiin isaa gartee duba miskiinummaa imaanaa qabdu da'waa isaatiin onneen isaa ijaaramte, miskiinummaa rakkoo maallaqallee ka qabu sadaqaa inni kannatuun ka rakkoon irraa hiikkatte, mee naggaatee keenya keessaa waantu sinnaa lakkaa'e sheekha malee ni jira. Kun cufti rakkoon akka biyya teenyaattis, akka magaalaa teenyaattis, akka caalama Islaamattis harkaanuu qabdu sababaa nuti beekumsarraa fagaachuu qofaa jala sarare araat nati. Lammaffaa, diinagdee waan dalagutti hin jirre. Aalimman Islaamaa bidaayatan min as-sahaaba, Uthmaan ibn Affaan, Elon Musk. Tujjaarri addunyaa tanaa qabeenya hanga Usmaan akkaawuntii maqaa Usmaan ibnu Affaaniin hanga ammaa deemaa jirtu tujjaarri addunyaa tanaa qabu. Tujjaarri addunyaa tanaa. Oo sa'aan gartee duba haasawni emotion na godheetti naan kutee onfii nu godha yoo gartee duba isin kana taatesi mee warra diin keenya deebi'e rabbi nu haa taasisu. Haasawni hanga ammaa haasawaa ture kun sii galee mee warri hin galiniif kanuma lafa yaa'e oo hin jiru. Warri taa ni gabaabbate insha Allah aya shee nu deebisan guyyaa biraatti yoo rabbi gama tireeningiidhaatis leenjii adda addaatis waliin jirra. Amiira keenyaaf nuti ajajamoodha, ilmaan isaaniiti, isaantu nu guddise. Mee warra diinitti harka marate rabbi nu haa taasisu. Aboo aamin moolame. Warra diinitti harka marate rabbi nu haa taasisu. Nuti amma gartee duba sammuu talent taate, faxina ijoollee, faxina TikTokera gartee duba akkatti janjanaa nama barsiisan, akkatti gartee duba fasaada nama barsiisan achirraa baratu osoo hin ta'in, sammuu samii tana gubbatti fasaada islaamarraa cuftu dandeessu nama akkasii barbaada. Nama akkasii. Aboo warra diinitti deebi'e rabbi nu haa taasisu. Warra gartee duba sila akka karaa nasirii rabbi rabbi nu haa taasisu. Warra gartee duba quuqaa nu dhaabbate kan zullii akka islaama keessa jiru tana keessaayis bahe rabbi nu haa taasisu. Dhiira Gazzaadhaa sana kufrii rabbi mataa gad deebisee shayxaaniyaa ofii gartee duba doomaa turaabsan gartee duba rabbi turaab isaan godhee daaraa rabbi isaan godhee injifannoo gartee duba ta dhiira laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah san rabbiin naa godhee warra gartee duba Aksumsanillee barra kinna sinirra baatee kaimimmaan irra hayxamee rabbi nu haa taasisu. Maal jette? Wallahi mirqaantaniiti lulloo xiiq godhee isin danqare moo aamin illee bar lamiin fakkaatti. Mee aamin? Aamin yaa rabbi aamin. Aaminii nama haajame. Mee zullii tana keessa rabbi nu haa baasu. Atuma kana tujjaara miliyeenera islaamaa ka makiinaa tantee V8 dhufee asi salaatu, atuma ka halkaa ilmiidhaan qara'u. Atuma ka gartee duba mana kan kee keessa halkaan ilmiidhaa jiru. Dhiira akkasii feena billaahi aleek. Zakaan haqa rabbii kiyyaati jedhee kennaa zakaa ati kennattu miskiinummaan hawaasa islaama irraa achi kaatu. Dhiira tana feena aboo tana rabbi si haa taasisu. Dargaggeessa gartee duba kufriin isaan cabxe, fikraa isaatiin cabxe, juhudii isaatiin cabxe san feena, mee san rabbi nu haa taasisu. Warra ulamaa'ii teenya jala cabee ilmii dhaale rabbi nu haa taasisu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ergamaa insiif jinnii shaafi'a qiyaama, namni milkii barbaadu faana isaa deema, waan hundaan of olaa qalban saliimiin gallaani. Alayka salaatu wassalaam.